Nagang gooftag ni Jesus Christus, hindi magkaisa niyo din ito. Hallelujah. Jesus Christus gooftada. Jesus Christus karesas arras barabaran ni gooftad. Hallelujah. Jesus gooftad. What a sentence na. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christus gooftada. Jesus gooftad. Sena sagale waqe bira gefanna sondu marandew sajirenya tinu fidu sajirenya ke natu nu jiraachisu sajirenya ke nyabwaqo. Hallelujah. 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 Jesus gofta. Nagan sifatou abaw shete. Nagan sifatou. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah,
Biblia. Alleluia, Iisus goftara. Iisus goftara. Iisus goftara. Alleluia. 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 Alleluia, sif sagana, alleluia, magevena, alleluia, ulan, alleluia. Iisus Hristos goftara. Iisus Hristos goftara. Waqiyo galennatawu negan sinifatawu unduma kessani arra waqiyo sagalen kenne kanen jirujuru sera ba'u boqonna kudafur lakkoobsa kudasadiifi kudafur sajirura olejin dudubbannachu waqiyo galennatawu waqiyo ronduma sagalee qabachuu namni gooftaa Yesuus Kiristoos akkuma dubbate maal jedhe namni buddeen duwwaan hin jiraatu jedhe sagalee waaqayyoo wajjin kan inni jiraatu jedhe sagalee waaqayyoo dabalannee buddeen duwwaan nyaannee jiraanna miti sagalee waaqayyoo nyaannee jiraanna jechuudha namni buddeen duwwaan seexanaan akka jedhetti dubbate gooftaa Yesuus Kiristoos namni buddeen duwwaan hin jiraatu jedhe. Seexanni yeroo hundumaa jira buddeena duwwaadhaan malee hin jiraattu na waan jedha garuu waaqayyo buddeena duwwaatu hin ta'e sagalee kun malee hin jiraattu jedha waaqayyo immoo waaqayyo galanna ta'u. Arras waaqayyo sagalee isaa nuuf kenneera yerootti yeroo malettis waaqayyo nutti dubbata dhaga'uu qabna sagalichis boqonnaa seera ba'u boqonnaa 14 lakkoofsa 13-14 isa jirudha maal jedha in English. The book of Exodus, Exodus chapter 14, verse 13-14. Akkasadha sagalichi. Museen immoo saba sanaan warra Gibxii warra haaraa warra har'a argitanii kana deebitanii akka kanatti lammaffaa waan hin arginee fi hin sodaatina. Jabaadhaa dhaabadhaatii har'a gochaa waaqayyoo san isin fayyisuuf raawwate ilaalaa amma waaqayyoo isiniif hin lolaa isin gabii argadhaa jedhee jedha irra deebi'een dubbisa. Museen immoo saba sanaanii warra Gibxii warra har'a argitan kana deebitanii akka kanatti lammaffaa waan hin arginee fi hin sodaatina jedha. Jabaadhaa dhaabadhaatii. Arra gocha waaqayyo isin fayyisuudhaaf raawwate ilaalaa amma waaqayyo isiniif hin lolaa isin gabii argadhaa jedha waaqayyoof galanna ta'u as keessatti kan dubbatu gooftaa Yesuus Kiristoos gooftaadha akka sagalee waaqayyo nutti dubbatutti hin kadhan yoo waaqayyo galanni furfinni guddaan siif ta'u saba dhaggeeffataa sagalee kana dhaggeeffatanitti yoo waaqayyo itti dubbadhati. Dhugaatti yaa waaqayyooti afurri kee dubbatu sagaleen kee dubbatu wangeelli kee dubbatu ayyaanni kee dubbatu ayyaana hundumaa caalu ayyaanni kee dubbatu afurri kee dubbatu ulfinni kee dubbatu dandeettiin kee dubbatu yaa waaqayyo waan haaraa hojjedhati akka sagalicha hubatanii fi sammuu isaanii hin banameef akkuma jedhamee barreeffame. Sammuu warra dhaggeeffataa jiran kana baniif yaa waaqayyooti ayyaana ittiin dubbadhu naa kennu ayyaana isaan immoo ittiin dhaggeeffatan kenniifati
afur keenutti dubbatu dhagaa keessaa bishaan harka burqi akkuma kana maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee Waaqayyo haa burqu guyyaarraa maqaa Yesuusiin sagalee keenyatti dubbadhati qalbii Liidiyaa kan banate qalbii keenya banate iji keenya kan baname ta'u gurra si dhaggeeffatu nuu kennate ulfinni kee mul'atu sagalee kana keessatti ulfinni kee mul'atu guddinni kee mul'atu hangoon kee mul'atu warri dhaggeeffatan immoo hafayyan jireenya isaanii rabu rakkina isaanii argatu diina isaanii argatu taargetiidhaan diina saba warra dhaggeeffatanii argatu taargetiidhaan dhaqee rukutu maqaa Yesuusiin diina isaanii irratti dubbanna diina saba warra dhaggeeffataa isaanii irratti sagaleen kun hojjetu humna guddaadhaan itu eenyu tokko hin dhorkin sagaleen kun jireenya isaanii keessatti hojjetu waan kana gootuuf galanni siif haa ta'u maqaa Yesuus Kiristoos jedhamte ameen. As keessatti seera bahu seera macaafa seerotaa kan barreesse Museedha. Seera uumamaa seera bahu seera lakkoofsaa seera lawwootaa seera keessa deebi'ee macaafa shan jechuudha macaafa seerotaa jedhamu macaafa achi keessa. Sabni Israa'el akkaataan itti biyya Gibsii ba'e har'a maal dubbanna sabni Israa'el akkaataan Gibsiitti ba'e waan baay'ee turatti raawwatame dinqii guddaa argee Waaqayyo saba Israa'eliin isa dura maal dubbachuun barbaachisaadha maayini sabni Israa'el nama lubbuu torbaatama jechuudha ijoollee Yaaqoob lubbuu torbaatamoota keessatti galee gara Gibsiitti galan jechuudha. Maaliifi yeroo Yoosef mootiirra ture jechuudha achumaan naqanii achi turan jechuudha yeroo bara beelaa keessa ba'anii achi turanii biyya Gibsii keessa ture jechuudha biyya Gibsii keessa yeroo turanii mootiin Yoosefin hin beekne tokko dhufe yeroo hundumaa gaa yeroo nama Waaqayyo taanu waan baay'een nu mudata jechuudha wanti hin eegne tokko tokko nurra ga'uu danda'a kanaaf obsuun barbaachisaadha. Waaqayyo beekaadha mootii saba Israa'el hin beeknetu ka'e ennaa mootichi maal godhee faallaa hojjechuutti ka'e bakka jarri kun baay'achuun qabanii jedhe baay'atanii diinaa wajjin olii galanii nu loluu danda'u akka isaan hin jabaannee fi kottaa itti maal godhee mul'ata isaanii gabaabsinaa'edha saba isaan hin gabaabsinaa'edha saba kana hin xinneessinaa'edhaan. Sabni sun baay'achuun qabu sabni Israa'el baay'achuun qabu jedhan kanaafi hin rakkifna jedhan gidiraa keessa dabarsina jedhan boqonnaan akka isaan biyya kana keessa hin jiraanne goonaa jedhan jallina kana hojjetan jechuudha. Dhumarratti naannoo dhibba ennaan dhiira taanaan akka hin ajjeefamu godhan. Yoo shamarran ta'e hambisaa jedhan miidiyaa ifarii hin jiru yeroo sanaa. Yeroo sana galoo kaarbiin dibaa ifariidha kan beekamanii maal jedhee itti dubbate yookiin bishaan itti gataadhaan dhiira arginan bishaan itti gataadhaan maal jedhanii warra Gibsii keessaa yookiin warri Misrii warri midiwaa ifarsii turan yookiin warri deessisanii barreeffamatti isaanii hin ga'e maal jedhanii yeroo warra sana deessistan jedhanii dhiira arginan ajjeesaadhaan yookiin bishaan keessa buusaadhaan. Innaa isaan immoo maal jedhanii Waaqayyo isaan immoo waan gaarii hojjetaniidha warra akkas akkasii barbaachisa qaba bara seenaa keessa maal godhanii isaanuu cimoodhaa gargaarsa tokko malee ituu namni tokko isaaniin gargaariin da'u jedhan innaa Waaqayyo illee waan gaarii hojjeteefedha isaaniif dhiphina keessa dabarru malee karoora Waaqayyoo ta'ee jaalala Waaqayyoo dhiphina keessa dabarru malee. Waaqayyo ammanumaatti akka dhiphannuuf akeeka isaa miti jechuudha. Waaqayyo waan nu agarsiisa jechuudha. Rakkina keessa yoo dabarsine yoo Waaqayyo rakkina keessatti dabarsine nama ilaalu jechuudha. Innaan Museen dhalate guyyaa tokko. Gaafa Museen dhalatu warri isaanii amantiidhaan gatuu jibban. Guduu kaa ilaalu waanta ta'eef
ala isaanii gatuu akka warra kaan gatuu barbaan ajjeesuun barbaan ennaani akka qeexamaa keessa kaanii achi keessa bishaan irra kaanii jeessa dhiirossanii gaafa dhoosan lafuma ituma achi keessa taa'ee mucaan bu'aa ture ennaan mucaan faraoon tokko immoo shaawurii fudhachuudhaa fi laga bayyaa deemta jechuudha tu deemtu ituun bu'aa argitee itti tole gamucichi. Ennaan kun doon qabattee manatti fudhattee galte. Fudhattee galte maaloo akka inni duunee fi mucaa kana kan nama hoosisatee gaafa barbaadanii harmee hoomisatti agarsiisanii wanni miindaa kaffaltee fi baasii baastee fi harmee hoosisaa turte jechuudha. Museen eessatti guddate? Mana faraoon keessatti guddate jechuudha. Akka ilma faraoonitti jechuudha akka guddifachaa jechuudha. Innaan ituma kanaan jedhanii gaafa guddatu hin bare jechuudha. Museen akka saba Israa'el ta'e hin beekamaadha. Gaafa guddatee jedhu saba isaa ilaala. Saba isaa dhiphachaa jira. Wanta ta'u ilaalaa ture jechuudha. Gaaf tokko namichi Gibsi ituun Israa'eliin itti darbu arge. Ituun mirga isaa dhiibu arge. Innaa asifachi ilaallatee namicha ajjeese ashawaa keessatti awwaala jechuudha. Museen gaafa sana eegala jechuudha. Isa booddee Musee keessa waan cimaa jira jechuudha. Maal godhe Museen lammaffaa immoo sabni Israa'eli namoonni lama wal lolaa turan. Yaa obboloo tokko wal lolinaa jira. Diina cimaatu qabaatanii isin boodii keessa fixanna akkuma isa Gibsii kaleessa jeeftee anaanis na ajjeessuuf jettaa. Eewutu isin akka kana gootuuf eenyuta boosii kennee jedhan. Innaan dubbichi isa duwwaa miti mana faraoon ga'e faraoon hin maraati. Attamatti akkas taa'ee Musee ajjeessuuf gaafa inni barbaadu Museen hin badachuudha. Lafa onaa. Midiyaam keessatti bade jechuudha. Achi keessatti dhaqee oolaa Yootoriin eegaa ture. Ituma achi keessa jiru waaqayyo itti mul'ata jechuudha. Waaqayyo saba isaa gaafa yeroon ga'u jechuudha. Waggaa 40tti bade, waggaa 80tti, waggaa 40 oolaa tissaa ture jechuudha. Tikee jechuudha. Waaqayyo kan nama dhibu yeroo hundumaa warra tikee kana filata maali? Saba gaggeessuuf yeroo hundumaa tikee filata Waaqayyo. Namootaaf hin galu malee warri tiksee oolataa akka waa'ee warra tikee kana barbaada Waaqayyo yeroo hundumaa. Maaliif sabni kun saba tikaa dhabeera jechuudha. Achitti barsiisaa ture itti mul'ateetti dhaqee itti mul'adde dubbaddeen lama baqattee dhabate achuma dhaqee Waaqayyo. Mul'ati waaqayyoo nama dhibaamu. Isuma sila inni baqatee bahe keessatti itti deebi'eedhaan maaliif jecha waaqayyoo jiramu? Sila Museen ofiidhaan ka'een, sila dandeettii isaan ka'een, irree isaan ka'een, irreen yeroo hundumaa maal godha namni yeroo irree isaan ka'u yeroo onneedhaan ka'u maal taabeettu hin baqata. Waan tokko caalaa hin danda'u waanta ta'eef. Inna waaqayyoo achumatti deebi'eedhaan. Faraoon himatti dhaqeen Museen isa kaleessaa mitar Musee isa abidda uffateedha jechuudha. Musee isa waaqayyo argeedha. Kaleessa Museen ofiisaa arge. Kaleessa Museen ofiisaan yaalii godhe. Arra garuu yaalii Museen itti hundeen yaalii waaqayyootiin. Jecha waaqayyootiin dhaqachuudha. Eenyus si arga yoodhani isa jiraata. Isa jira isa waaqa jiraataan na arge jedhe itti dubbaddeen. Maal jetta maal hin jira jennaan akka sabni kun na tajaajiluu fi gallakkisii ittiin jedhiin gallakkisuu dhugnaan dhayichaan sidhaa jedhi itti dubbadhu ittiin jedhiin Museen afaan koo dubbachuu hin danda'uedha an giingeedhaayidha akkuma beettuen giingeessa wanni isaa nama tuumeedha waaqayyo waaqoo namatti fayyadamnaan giingee hin fayyadamu waaqayyo namoonni yeroo baay'ee. Yeroo waldaa irratti illee tajaajilan namoota sagalee qabatan akka tajaajilan barbaadu.
garuu Waaqayyo akkas hin jedhu. Waaqayyo akkas hin jedhu. Waaqoo nama filannaan filate jechuudha. Keessa hin deebi'u Waaqayyo. Namoota hundumaa keessa deebi'e malee Waaqoo keessa deebi'aan oolu. Waaqayyo aluma tokko nama jaallannaan jaallatee jechuudha bakka. Waaqayyo aluma tokko ulfinatti nama mana ulfinatti nama baasee jechuudha Waaqayyo. Waaqayyo nama godhee nama uumennaan nama godhee uume jechuudha Waaqayyo. Waaqayyoof galanna ta'u. Kanaan egaa hayyama Museeni sirriitti kan dubbatu jira egaa. Sirriitti arrabisa arraba kana jira jechuudha. Arooniin. Bakka yoo barbaadde bakka arooniin wanni ta'e Waaqayyo garuu bukkeetti barbaade ta'a arooniin bukkeetti. Musee bukkeetti. Musee qofaasa barbaade Waaqayyo. Yeroo baay'ee maal gochuu qabna wani aroon hin barbaachisu. Waaqa yeroo qofaasa nu filatu qofaama keenya dhaaban aroon nu bukkeetti nu barbaachisu jechuudha. Museen afaan Waaqayyooti. Museen jecha Waaqayyooti. Museen irree Waaqayyooti. Maaliif Waaqa irree isaatti mul'isa ture? Sabni innan Waaqayyo ansi duukaa wanta ta'uu fi eenyu tokko si dhorkuu hin danda'u jireenya. Obboloonni si rakkinatti fiduu hin danda'amu. Musee isa Waaqayyo bukkeetti argameeram. Musee isa waamicha qabu jechuudha. Namoonni tu waamicha hin qabeen ofumaa nama adda naaggaru yeroo baay'ee. Namoonni waamicha hin qabne yeroo hundumaa waldaa jeequ. Namoonni waamicha hin qabne yeroo hundumaa. Saba Waaqayyoo jeequ. Namoonni waamicha hin qabne ofumaatii saba Waaqayyoo dura dhaabbatanii saba Waaqayyoo raatessu. Waaqayyoo warra akkasii waldaa keessaa buqqisu. Waaqayyoo saba hundumaarraa buqqisu. Iyyesuus Kiristoos gooftaadha. Musee. Isa booddee Waaqayyoo dhahicha meeqaan yoo xinnaate dhahicha kudhaniin faraoni irra gaggeessa jechuudha Waaqayyo. Dhahicha kudhan isa booddee gad lakkise. Isa dhumaa maaliin godhe hangafi mana faraon keessaa kaasee amma horiitti akka na duugale. Isaaf gadhiise malee faraon gadhiisuu hin barbaanne. Maaliif humna namaa bareera. Xuuxee bareera. Dhiitee bareera. Inni dhiitee bare yeroo hundumaa isa Waaqayyoo dhiitu barbaada. Dhiitee bare wanta ta'eef hin gojamaa dhiitee bare. Dhiiga jara kanaa xuuxaa ture. Jara kana hiisiisaa ture. Innan bu'aa turan. Dhiphina keessa ture sabni Waaqayyoo. Waaqayyoo immoo maal jedhee dhiphina iyya isaanii dhagee. Iyya isaanii dhagee gabbe. Isa Abrahaamii fi. Isa Isihaaq isa Yaaqoobii wajjin kakuu galee yaadate Waaqayyo. Waaqayyo irra kakuu yaadatam. Yoo dhiphina keessa galtan iyyuu, yoo haala garaagaraa keessa galtan iyyuu, Waaqayyo waadaa nuuf karaa gooftaa Yesuus Kiristoos irraa. Waadaa nuuf galee yaadata Waaqayyo. Waaqayyo saba hundumaaf waadaa galeera. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waadaa galeera Waaqayyo. Waadaa isa haarassuuf jedhee sagalee kana dubbata Waaqayyo. Waaqayyo saba Waaqayyoo callisee hin ilaalu. Waaqayyo callisee nama bukkeen darbu. Callisee nama bukkeen darbu Waaqayyo. Iyya nama bukkee gurra qabatee hin darbu Waaqayyo. Namoonni gurra eeyyitu namni iyyuu yookiin sodaadhaan yookiin maraammaltummaa garaagaraaf jedhanii iyya namaan dhagaanii. Waaqayyo iyya namaa bukkee hin darbu. Iyya namaaf deebii laata. Isaaf Waaqayyoof galanna ta'u. Innan Musee ergee Waaqayyo. Faraon gadhiisuun innan dhahicha meeqatti ajaje. Diinni keenyaa nu gadhiisuu didee innan Waaqayyoo dhahichaan hin rukutachuudha. Rukuttaatti dabalachuudha. Harki Waaqayyoo diina keenya irratti jabaateeram. Diinni keenya ofumaa ajoora.
Dinni kee ufuma jora yaabboleessa. Dinni kee ufuma jora. Waan tokko si gochuu hin danda'u. Ofuma as rakkisa. Ofuma as dhabbisa. Ofuma as dhibbisa. Waaqayyo mo'icha siif kenneera. Waaqayyo dandeettii siif kenneera. Hallelujah. Waaqayyo siif lola. Waaqayyo gartee keeti. Waaqayyo diinatti dabarsee sin laatu. Diinni kee ofuma jora. Hallelujah. Erga gallakkisee booddee seenaan isaa baay'eedha gabaabsuudhaa fi sabni Israa'eliin be'e itti tole bakka hin be'e sabni Israa'eliin be'e baay'ee gammadanii horii isaa waan fedha fudhatanii ba'an bakka gaafa yoomi gaddisa sayyuu gaafa boo'ichaaf ilkaan qaruuraan diinatti. Dinni hangafa isaa rukute waaqayyo. Hangafa Israa'eliin rukutaa ture waanta ta'e waaqayyo hangafa isaa rukute jechuudha. Arras dinni hangafa kee rukute. Dinni hangafa jiree eebba keeti rukute. Waaqayyo hangafa diinaa rukute arrammoo. Isa jalqabaa rukute waaqayyo. Moggolee jalaa kaasa waaqayyo. Ciqilee harkaa rukute waaqayyo. Ciqilee diina keetii rukute waaqayyo. Sammuu diina keetii rukute waaqayyo. Diina kee waaqayyo irra sammuu isaa rukuta. Akka inni lammatan kaanetti. Akka inni gas lakkisuutti. Diina jiilisa waaqayyo sagalee isaan har'a. Haa sanas gadhiisanii ba'an. Gaafa gadhiisanii ba'anii fuula isaanii dura maaltu ture galaana diimaatti ture. Isa duwwaayettu inni kun karaa uumamaan egaa. Ammas Faraoonii ergi xinnoo ishee jabaatee dhee bo'ee bo'anii mana warra Gibsii keessatti jechuun mana isaanii keessa nama hangafa hin du'in hin jiru waanta ta'eef ergi bo'icha irraa galee ergi jajjabaatanii booddee ammoo saba Waaqayyoo lolu. Diinni yeroo jabaatu diinni keenya jabaachuu hin qabu. Diinni yeroo jabaatu saba Waaqayyoo irratti hammina yaada. Diinni irra maaliif cal jedhe beektu jaallatee miti Waaqayyoota harka isaa irratti jabeessa jechuudha. Ennaan isa booddee Waaqayyoo ammas mootii maal jedhe Waaqayyoo Faraoonii irratti ulfina koo agarsiisuun barbaada. Ammas laphee Faraooniin ammas hin jabeesse Waaqayyo. Lakka laphee Faraoon kan jabeessu Waaqayyoodha. Ammas jabeessee naani sabni kun gadhiisuu balleessine yoo duune ammanumaatti saba kanaa humna isaanii barreerraa baay'ee nu fayyadu baay'eetti fayyadamna isaanirraa faayidaa baay'ee arganna bara baraan garbanuu akka nuti ta'anii fi hundaa'uun kadhannaa isaanii bakka waanta akkasii barbaadu. Garbummaa Waaqayyoon fedhe waanta akkasii. Amma deebisanii garbummaatti deebisuu barbaadan isaanii hin hordofan. Warra sargannaa warra baay'ee loltoota warra ciccimoota isaan hordofan ammoo maaliif egaa akkuma duraa rukutamne dhaliin fakkaata. Loltoota warra addaa isaan hordofsiisan jechuudha. Innaan saba Israa'eelii duukaa hordofaniiti eessatti argatu galaana diimaa bukkeetti. Galaana diimaa fuula isaanii dura dhaabateera. Isaan galaana diimaa yaaddaa jiru fuula duraati. Isa duwwaadha. Faraoon immoo loltoota isaa fudhatee isaan teellaan isaan ari'aa jira. Sabni Israa'eel maal ta'an? Hin duuna jedhan bakka. Maal jedhanii? Duuba barbaachisan biyyoo kanatti duuna iddoo adda biraatti duubuun barbaannu jedhan. Karaa irratti duubuun barbaannu jedhan. Isa booddee Waaqayyo maal godhee? Saba Israa'eeliin. Duuka ituu diinni hordofeeru innaan sabni Israa'eel ammas hin dhiphatan. Museen immoo saba sanaanii warra Gibxi warraarraa argitan kanaa deebitanii akka kanatti lammaffaa waan hin arginee fi hin sodaatina jedhe.
warra Gibsi warra sana hordofanii jiraniin sabni hin dhiphate sabni Waaqayyo fuula duraatii wanta lamatti ta'e sira garaana diimaa fuula isaanii dura ture amma teellaan Madiina adda biraatti isaan ari'aa jira lafa lixaa laalan fuula isaanii dura darbuu hin danda'an teellaan diin hordofee jira isaaniin taargetii keessa gale sabni Israa'el. Baay'ee marata innan sabni waan jira Waaqayyo Museedhaani. Museen immoo saba sanaan warra Gibxi warra har'a argitan kana deebitanii akka kanatti lammaffaa waan hin argineef hin sodaatinaa jedhe. Amma ammaatti warra sin rakkisaa turan jedhe akka kana deebitanii hin argitanii jedhe. Kanaaf hin sodaatinaa jedhe. Yaa saba Waaqayyo yeroo diinaan marfamtee jirtu yeroo fuula kee dura jiru darbuudhaaf rakkattu. Teellaattis deebi'uudhaaf yeroo diinni keessa hordofu yeroo taargetii keessa jedhu hin sodaatin Waaqayyo si duukaa jira hin sodaatin. Ituu beekteme galaana diimaa keefi Waaqayyo si gidduu Waaqayyo jira. Malee galaana diimaa duwwaa miti. Amma immoo diina keefi diina keessa si harachaa jiruufi si bukkee si duu. Diina keefi si bukkee si gidduu Waaqayyo jira hin sodaatin Yesus gooftaadha. Yeroo hundumaa qofaa keenya wanta taaneef sodaanna jechuudha. Hun qofaa keenya miti. Yaa obboleessaa yaa obboleetti hin sodaatin. Namoota Waaqayyo taateen hin sodaatin. Siif rakkina kee gidduu kan jiru Waaqayyoodha. Siif diina kee gidduu kan jiru Waaqayyoodha. Waan tokko si gochuu hin danda'uudhin ofumaa jira ofumaa waan barbaade agarsiisa ofumaa si ol utaala siin si gochuu hin danda'u kanaaf hin sodaatin halleluuya. Jabaadhaa dhaabaddaati arra gocha Waaqayyo isin fayyisuudhaaf raawwatu ilaalaa jedha. Gocha Waaqayyo isin fayyisuudhaaf raawwatu ilaalaa jedha. Amma Waaqayyo isiniif hin lola isin gabii argadhaa jedhe. Amma yeroo isin dubbattatu hin ta'in illee yeroo isin iyyatantan amma kan isiniif lolu Waaqayyoodha jedhe. Kana booddee Museedhaani harka kee diriirsedha. Yaa saba Waaqayyo yeroo dhiphina keessa galtu sirraa kana eegamu waan tokko duwwaa jira. Harka kee gara Waaqayyootti diriirsi. Harka keessa hundumaa danda'ootti diriirsi. Waaqayyo irreessaa argita. Musee duwwaa lammisa arras Waaqayyo irreessaa si agarsiisa. Harka kee gara Waaqayyootti agarsiisi. Harka kee gara Waaqayyootti kaasi. Waaqayyo isa si hudhuuf jedhe isa si hordofu isa si dhiphisutti Waaqayyo itti dhufaati. Halleluuya. Yesus gooftaadha. Harka kee gara Waaqayyootti kaasi. Yeroo dhiphatu callumatteen taa'in harka kee gara Waaqayyootti kaasi. Waaqayyo irreessaa mul'isa. Irreessa bara raajotaa caalu isa bara argamootaa caalu Waaqayyo arras amantee jennaan hin mul'isa. Hin sodaatin. Hin sodaatin. Sodaa yoo marfamteyyuu sodaa yoo guutamteyyuu irreen kan caalu irreen kan Waaqayyooti angoon kan Waaqayyooti ogummaan kan Waaqayyooti moo'ichi kan Waaqayyooti Waaqayyo siif lola halleluuya. Hin sodaatin. Sinceessi isaa galaanicha diimaa. Narrukootaa sirraa irreedinaa hin sodaatin gufannaan argitu misirittis lammaffaan deebitu. Hin sodaatin gufannaan argitu misirittis lammaffaan deebitu. Sinceessisaa galaanicha diimaa narrukootaa sirraa irreedinaa hin sodaatin gufannaan argitu. Misirittis lammaffaan deebitu
Insodatin gufanna nargitu Misittis lamma fande bitu Sinchesisa galane chadima Narruku ta sirra irredina Insodatin gufanna nargitu Misittis lamma fande bitu Sinchesisa galane chadima Narruku ta sirra irredina Insodatin gufanna nargitu Misirittis lamma fande bitu Ya sababu aga yon sodatin Misirittis lamma fande burin jiru Telati de burin jiru Gara durat Gara ful durat demna Gara ful durat demta male telati de bitu Innarran sige Barabaran demta Amma tu lusi oret demta Hallelujah. Amma gom fojre nyargattu tidemta. Hindemta. Samni waga yoma yugana dema. Karat naftum. Dina ke karatta fa marat karat naftum. Karatta. Dina ke tu. Yara dina ke tu karatta fa marat karat naftum. Ati hindemta. Din hindemin sinjare hindemta. Hindavartu sinjare din hindavarta. Sagalegana ratrubbanna unumo. Raji dinake ratrubbanna hindavarta. Hallelujah. Isa sidabarsu jire. Isa sidabarsu jire wagayyo. Sidabarsa. Hallelujah. Samni Israeli ror khasani khasani sabodde wagayom ennam bishan malte bishan ratwana debrate umma wanan dale tachu wagayero sana mal gore qillen sajaba bishan ratabbo mechro wagay hallelujah Jesus goftara mal satum mal soratu isatum bishanisi isatum Kilesa isatume. Namas isatume. Akkabar bare wachun nanda. Nanda ure. Nanda. Isa bode bishan hingose. Dreni gore chur. Hingose. Arrasa srakkise. Isa si chesuri wakye maru gara. Hingose. Karake rangose. Girgidda sita hai chura. Inni srakkise golga sita. Bitam mirga ke golga sita waqe mal ga dreni gore sida barsa silikum sun nandum malifi irre waqe wanda barta hallelujah irre waqe wanda bartuf yesus goftara hallelujah sam israel rosana hinderban Ennanis dinis sanduka gali. Wama dina banu mefakat. Rota kotoko waka yoro charanu banu nipanna. Maalib dini ke inya si. Charra ke inya tfaye romu barbara. Amma yorotti ga. Namarakkesa. Amma ro waka yor. Amma waka yor dambasutti. Amma waka yor tumurutti namarakkesa ga. Wanto kotoko. Insene. Esa bodde. Erga san seneni jaren bodde wakye mal gode. Wanto ko gode. Dino ta israeli fisan giddu mal gode. Danga me wakye erga ma wakye odabat. Ya sabo wakye on suratin. Yo si dini si ariyate yu. Isa si ariyate fi si giddu wakye ojira. Yerundu ma wanti ya nukam nu. Waranu ariyate ni fi nugiddu waqayyo jira. Waqayyo sasi ariyate fi sif sigiddu jira wantate fi hin sodaatin. Haala keessatti hin sodaatin. Haala hamaa keessatti waqayyo si duukaa jira. Jecha hamaa keessatti waqayyo si duukaa jira. Yeroo namoonni si duukaa hiriiruu hin sodaatin. Maaliif waqayyo si duukaa jira.
Hallelujah. Israel, amona muaka yo kantat. Christos gobsa Jesus Christos te kampaye, amante kampaye te. Insoratin, waka yo sedu kajira. Haran dumake satu waka yo sedu kajira. Jechan dumake satu waka yo sedu kajira. Kanam insoratin, jechan ina kete argite. Jechan ina kete agese. Insoratin, din na chala jaba te insoratin. Jabinni kan waaqayyooti, irreen kan waaqayyooti. Hin sodaatin Israa'el, hin sodaatin saba waaqayyoo. Yaa saba Itoophiyaan sodaatina, yaa saba Afriikaan sodaatina. Isteeti shantama keessa kan jirtan warra Ameerikaa keessa jiran hin sodaatina. Maaliif waaqayyo sin duukaa jira. Isas hin sodaachisuu fi isin gidduu kan jiru waaqayyoodha. Rakkina duwwaa jira miti. Rakkina duwwaa isin bukkee jira miti. Rakkina keessaniif waaqayyo isin gidduu jira. Hallelujah. Inceen isa booddee erga saba Israa'el darbanii booddee waaqayyo maal godhe san booddee immoo fardeen isaanii konkolaataa isaanii isa isaan ittiin konkolaatan hidhuttee galeef waaqayyo irraa isa diinni ittiin konkolaatee gara kee dhufu waaqayyo maal godhaa? Gommaa diina keetii waaqayyo maal godhaa? Hin dhoosa. Fiigee si qaqqabuu hin danda'u. Akka garaa isaatiitti si loluu hin danda'u. Akka garaa isaa si gochuu hin danda'u. Kuni diina keetti guyyoom jedhama. Amma diina keetti dukkanaa'uuf jedhama. Diina keetti aduu lixuuf jedhama. Siifi aduu siifamuuf jedha. Diina keetti garuu aduutu lixuuf jira. Diinni ofumaa jira. Waan waaqayyo godhu hin beeku. Yaada waaqayyo keessa jiru hin beeku. Diinni kee gowwaadha. Hallelujah. Diinni kee gowwaadha. Waaqayyo siif lola. Diinni kee gowwaadha. Waaqayyo siif lola. Hallelujah. Yesus Kiristoos gooftaadha. Innisa booddee waaqayyo amma seedhe erga saba Israa'el darbanii booddee jarri hin dhiphatte waan gootu wallaalte asii bachi fiiddi. Gaafa gommaan raage maal godhuudhe sarara bu'anii asii bachi fiigu barbaadanii hin hiramanii ergamoo waaqa taargetii keessa galanii. Hin galaniin bishaan keessa boo barbaadan achi keessa deemammoo akka isaan yaadan ta'uu didee arra akka diinni kee yaada ta'uu dideera. Diinni ofumaa joora malee diinni lafa lixuudha baa jira amma. Yeroon sagalee waaqayyo kana dubbadhu diinni kee lafa lixu dhabaa jira. Amma diina kee dhiphachaa jira. Amma siif garuu bariin fayyinaa ta'uuf jedha. Amma garuu siifi. Bari'uuf jedha. Hallelujah. Yesus gooftaadha. Isa booddee harka kee diriirse dammas. Yaa saba waaqayyoo harka kee diriirsuun dhiisin. Yeroo hundumaa harka kee gara waaqayyootti diriirsi. Haala hundumaa keessatti harka kee waaqayyootti diriirsi. Amma immoo waaqayyoo yeroo itti. Siin bishaan keessaa baasee galaana sana immoo roonni walitti deebisuudha. Gaafa harka Museen harka isaa diriirsee jedhu muka ulee isaa bishaan irratti diriirsee jedhu maal ta'e bishaanichi deebi'ee akka duraatti deebi'e. Isa booddee sabni Gibsi warri ispeeshaal soljersiin sun maal ta'an beektu? Bishaan illee gonfamanii reeffa isaanii arganii. Hallelujah. Reeffa diina kee arguuf jirta. Isa bara jireenya kee hundumaatti kan si dhiphise. Umurii kee jalqabee kan si dhiphise. Uumama zarmaan zarii kee kan dhiphise. Arra isa dhumaatan nama arra.
isadhumaa diinageetti waaqayyo dhufeera. Murtoo isadhumaa diinageetti waaqayyo murtoo isadhumaa dabarseera. Murtoo jireenyaa tun ta'een murtoo balleessu diinageetti waaqayyo murteesseera. Diinni kee ofumaa ajoora. Diinni kee ofumaa ajoora. Isaan siif qopheesse keessa gala diin. Boolla siif qopheesse keessa seena. Dhagaa siif qopheesse rukutamee du'a. Dhagaa ittiin si ajjeesuuf jedhe dhagicha sanaan diinni kee rukutamee du'a. Boolla siif qopheesse keessatti awwaalama. Dhagaa sanatti gangalchuu barbaada. Dhagichi sanatti gangalata. Diinni kee kana booddeen ba'u. Awwaalcha diinagdee irra dhaabatta. Ati guddachaa deemta. Diinni kee gadi dhumaa deema. Waaqayyo maaliif waaqayyootu siif lola. Halleluuya. Isan mammaatti kan si dhiphise. Dhaabanneen ala jabaa humna isaa. Waaqayyoon lola saba isaa. Reeffa diina keenya garaa lalaanaane. Taaneroo warra galata. Dhaabanneen ala jabaa humna isaa. Waaqayyoon lola saba isaa. Reeffa diina keenya garaa lalaanaane. Galateeffannaa taaneerroo warra galata. Dhaabannee ilaalla jabaa humna isaa. Waaqayyoon lola saba isaa. Reeffa diina keenya garaa lalaanaane. Taaneerroo warra galata. Reeffa diina keenya garaa lalaanaane. Galateeffannaa taaneerroo warra galata. Dhaabannee ilaalla jabaa humna isaa. Waaqayyoon lola saba isaa. Reeffa diina keenya garaa lalaanaane. Galateeffannaa taaneerroo warra galata. Diina keenya waaqayyo galaanaan aleera. Aras galaana diimaa jira jettanii yaaduu dandeessu. Waaqayyo wanta ittiin lolu baay'ee jira. Karaa kumaatama meeqaan waaqayyo lola. Hubannaa waaqayyo eenyu tokko bukkee ga'uu hin danda'u. Aras diina kee siif lola waaqayyo. Kanaaf hin sodaatin. Waaqayyo galanna ta'u. Waaqayyo saba waaqayyo siif lola. Kanaaf hin sodaatin. Yerootti yeroo malee hin sodaatin. Maaliif waaqayyo siif lola. Warra dhaggeeffattee jirtu hundoo keessan itti nan dubbadha. Hin sodaatina. Maaliif jennaan waaqayyo siif lola. Reeffa diina keessanii isin argitu. Waaqayyo galanna ta'u. Iyyesuus Kiristoos Gooftaadha. Amen.